حكم نجاة فيادة بغن جان دفتني مي فيديو خنا شير غدا مي فيديو خنا شير غدا نين دو بدا كم جرتن نجا فيادة المان ورومو مرتي كيسانو استاذوتا خينيا مرا يونياما يودن ديسن استاذ خبجا وجين استاذوتا خينيا يو اونلاين رتوريت دي حتى نياما استاذ خينيا استاذ مينيسوتا جرا مرا اساني تو يچو ناصر حمزه لي كنايروبي جرا لي استاذوتا خينيا شيكوتا تينيا نوياما سابوتا televin hunasina iya anillen akuma nama tokkotittin khabaja da wajjin oson she kota hintuine ulama ota kenya oson hintuine ijollen ba en walin haso ine gama keisatin nama tokkotu jira nama makan isa enyu ali sufyan jamu nama ali sufyan jedamun be kama ustahaza na fakkate ustaz ali sufyani yero bay wohuma qabso ummata oromo ti fi islamu ma tana nujeqa namiche qabso fi baqwa amanti kana fi qabso ummata oromo kana walinna quda nujeqa nuti ustahazo ta kuma ta maqabna warakara ya abba macca qabna warak ustaz ناصر حمزه قبنا تكا اساني امنتيفي قبسو اورومو ولين نقو تكا ربنا اغرسيسه هم بيوان سلا اكبا اتين اسا لكلكي نمچسني اتهما غرو استهازون نخي نمچكن نورا غورسا كبا جادانين امنتي تنا سبب نمتو كوتتي وان كنن رانو فغيسا جيرني نمچي eegnu maqaan isa ali sufyan jamu namichi cabaqaan sun yabbi natillen tolu dagay fadellen beku qabso oromo tan yo islamumma fonni jette de mi tora bora afghanistan sen yana man takkarimmo wan ummata oromo ti fi wa e qabso ummata oromo dati fi amanti walittillaqin namichan namni sibekan namni namicha kana beku Nairobi namicha kun adare dajeeti ufifu wanuma ummata oromo tu hindubatu Minnesota kana taet amantifi qabso ummata oromo da walin laqa ustahazo ta khenya rabbi isin ume so dadati malifi wan kana barreset naziro dabi warananja nitukir nazir wan kana hindubatu me video kana share goda maalif sheer hingoone namni nama dibbato kofi sadde tammo sagaltama tudufi namni akkade geefatun feda sheer godame bayasi enyu anigo waamiti ummu fariha demiti walin itteherum yo barbadde ali sufyan itteherum yo barbadde garte amanti islama qamne yettani duftani asirra nama arrabsitan ufi islamu ufi yettani yechu kana rakkonjir rakonjiru kanaro ummu enyu ummu mali yette dufte makani silal ummu fariha lal shuf hada umma fariha yette dufte na marabsiti ummu fariha ummu wan fete ge yan mala dibe shekotin te nya rabbi ja atina michakana nurra dorka namichakana nurra qaba استهازا سفيان اينو جانين خنا نمچا اوفيفو نايروبي تي وري سبي كو نيجرا ان هدري داجي چوتوري چيتي نوتي ادري تاو يسار كو رانقبن
nuti adareen obboleeyyan keenya. Ustahaaza keenya ka biyya Nairobii jiru eenyu keenya kana gaa hunda laayivii dhufee dubbatu. Takkaa isaa waa'ee amantiitii fi waa'ee qabsoo Oromoo waliin naqu takkaa Rabbiin agarsiisee hin beeku. Da'waa isaa hin quufu seeneetiin halkan sheer godhee dhageeffachaa bula. Ustaaza keenya kan Nairobii jiran ka gaaf tokko hidhamanii bahan amma qaa isaattu na jalaa bada beeyta. Bara dheengaddaa Finfinnee booletti wal arge. Akka tasaa Finfinneetti wal agarre sheeka keenya sanii. Laal irreechi haraami irreechi halaali je'ee waan takkallee natti hin dubbanne. Naziiroo je'eetiin zihaaree yaa sheekha kiyya wahiin takkaa si mufachiise je'eeni lakkii naziiroo kiyya yoo na dhageeffate na dhageeffate. Booleet Mikaa'el wal arkinee wajjin suuraa ka'ee gammadee itti maramee akkami kophaa deemtaa kophaa hin deemne aangaadan ta'an qabu ni beektani. Shuguxii takkaa qabadheen deemu kophaa boolee hoteela kiyyaa bahee boolee tana keessa deema maaliif kophaa deemta naan je'ee irreechi haraami halaali je'e waan takka natti hin dubbanne akka tasaan Nairobii irraa dhufe rabbiin umrii isa haa dheeressu kabajaa guddoo isinii qabna sheekkotii teenyata akkana Naasir Hamzaa aanaa si beeka ati nan beetuta ustahaas keenya raayyaa abbaa macca nama qabsoo oromoodhaa loltuu ture beeki loltuu nama qawweedhaanis lolaa ture ustahaas raayyaa abbaa macca. Sii galee nama kabajaa isaanii qabna sheekkotiin bayasii qoye abdii bayasii sheekkotiin teenya rabbii ja'ati namicha kana nurraa qaba dhiyoo tana Riyaad Sabboon illeentii dubbataa ture namichi kun amantii fi qabsoo oromoodhaa waliin laaqaa jira ergamaa wahiin na fakkaata anka akkanaa kanan yihuun dhageeffadhu inuma amantii islaamaatu gadhiisii keessaa bahii nama gooti namichi. Sufiyaan Alii Sufiyaan jettaniin sun obboleessoo takka amaan takuu garaash amaan takuu jeeti afaan adareetiin da'waa godhi qabsoo oromoo dhiisi qabsoo oromootii fi amantii walitti naqinii yaana mana siin jennaa dhiisi kanumaan dhaammachuu barbaada waan biraatti hin sheekkotii takkallee arrabsuuf hin dhufne nama tokkollee arrabsuudhaaf hin dhufne sheekkotiin teenya namicha kanneen nurraa dhaaba. Jamaal keenyalleen Abu Mu'aas rabbii ja'aati namaan jaaladhu Abu Mu'aas keenya kitaaba ati naa ergitees yaa obboleessa kiyya galatoon mee af laal kabajaa isaa laal. Laal Abu Mu'aas kiyya shee Abu Mu'aas kiyya ustahaaz. Laal kitaaba ati naa ergitellee nagahee jira obboleessa kiyya akka ummanni oromoodha jazaa kallaa obboleessa kiyya sii galee onnee irraa gara onneetti sii galee dubbisaatiin jira ilmiin hin baradha inshaallah sii galee rabbiin zajaa si haa kafalu kitaabni ati naa ergitellee nagahee jira nin dubbisa garuu namicha. Alii Sufiyaan jaan kana nurraa dhorka haqaan guddoon udaan fiddii ja'an namichi ijoolleen dheeysaa jirti amantii marraa hu nama fageessaa jira ummata amantii walitti naqaa jira rabbiisi ani kadhataan jira ani nama arrabsaan jiru warri asii dubbii uwwistan akka waan ani sheekkota tuquutitti fakkeessitan bahaas jalaa dhufaa isiniin hin jenne. Nuti halkanii guyyaa wanni waa'ee amantiitii miti amantii rakkoo hin qabnu oromoon amantii kiristaanaa qaba musliimaa qaba waaqeffataa qaba waliin kabajnee jiraanna nuti obboleeyyan abbaa obboleessi na wajjin dhalate waan fedhetti haa amanu fedhu kiristaana haa ta'u fedhu islaama haa ta'u musliima jechuun fedhu waaqeffataa haa ta'u nama dirqii nama wanni jedhu hin jiru namichi kun nu jeeqee jira. Alii Sufiyaan namni jedhamu kun namni Nairobiitti isa beeku namichi kun adeemaa ture har'aan tana afaan oromootiin asirraa alba'a labbiin akkana jedhe labbiin namichuma san rabbiin na jibbisiisa mirgaan qaba jibbu
rabbiin guyyaa ayyaa akka amantii fi rabbii amantumaa fi wanni walif fide hadiisni isaa amantumaa fi wannidha. Innama al-a'maalu binniyyati wa innama likulli amrin ma nawaa. Cufti ilma namaa wama niyyatee argata. San harkataa jaabar. Siigala. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Cufti nafsee ilma namaa hadhaa du'anii dhandhamti yaa akhi. Rabbiin tokkicha Muhammad ergamaa isaa tahu itti amanneeti jirra. Wannummaan ati cuftee amantii fi qabsoo Oromoo waliin laayixuuf hin jirtu. Maqaan isaa eenyu? Ali Sufyaan. Nu dhiis rabbii si uume sodaadhu si kadhataa jirra. Yoo islaamummaa fi wanni jettee akka amma ati itti jirtu kun Ameerikaan si tahuu tahaa diddee Afgaanistaan seeni deemiti. Toora booraa seeni dhiiraati. Nuti amantii Oromootii fi amantii islaamaatiif qabsoo Oromoo walitti hin laaqin. Bayi asii eenyu tiyyaa sabaa na'ala abuuk na'ala tullaahi aleek. Yoomiin siyaami sheekka kee deemiti Ali Sufyaan duyda baadhadhu deemi yaa wasak na'ala abuuk. Deemtanii baadhachuu mirga qabdan namicha jaartii lama ofiifuu Minnesota keessatti akka hamangistiin Ameerikaa quban qabu takka lama jidduudha deemmata. As dhufeen nuti akka nuti amantuma islaamaa tanaa jibbinu nu godhaa jira namichi. Akka sheekha keenya kan Nairobii jiru saniin nama kofalchiisaa akkasiin nama harkisan malee rabbiin akka jedhee rabbiin maalii godhee rabbiin jaabarsanu afaan cabaqaa tokkoon akka Abu Mu'aaz sanfatti eenyu bulookiin godhaa hin dhagaamu kanaan jedhe. Koobi bayi asii ilma haadha raawu nan jeeqiniiti. Saniifu nurraa dhorka. Sheekkotiin teenye rabbii isin uume sodaadhaa namicha kana nurraa dhorka. Rabbuma sodaadhaati. Amantii fi qabsoo Oromoo walitti hin laaqine. Yoo hawwanni jedhe toora booraa seenu jaan deemu. Walitti hin naqin. Nuti amantii waan biraa. Qabsoon teenya poolotikaa waan biraa adda adda samii fi dachi. Sigalee annama arrabsaan jiru hin jaaladhu namicha kana. Naaf hin ta'u namichi kun. Namichi kun tokkoffaa nuti uummata Adareerraa uummata Harariirraa rakkoon qabnu. Akka namaanis wal nu dhabsiisuu barbaada namichi kun. Nuti we respect our Harari Adare people. Hin agarre nuti nama biraa isa malee. Sagaleen kiyyaan dhagaamu. Ali bayasi haa dharamu. Na alatullahi aleek bayasi. So kanaafu warri wanni jettan booda bar dhufeetin asirraa guuree isin haaraa isin yaasaa feesbuukii jalaa you cannot you don't deserve it here. You don't deserve it here. Baalageettu nama arrabsaa waan baalagee taataniif isiniin cleaning isin godhu. Fuula maalii ol darbitee maalii takka takkaaniin clean isin godhu. You don't deserve it here. Kanaafuu nurraa dhorka amantii laaqa namichi amantii fi qabsa Oromoo waliin laaqa namichi Sufyaan maalii jettaniin Sufyaan Ali Sufyaan jettaniin jechuudha. Yoo barbaadde masgiidatti. Wanni godhe nu dhiisi amantiin fi wanni Oromoodhaa walitti hin laaqin. Ati Oromoollee miti. Maaliif Abu Mu'aaz faan Naasir Hamzaa faan obboleessi keenya sash maqaan isaa maana jalaa baha. Sheekha keenya kan Nairobii jiru kan hoggayyu laayivii dhufee nama kofalchiisaa itti dawwallee koflaa akkasitti amantii tana irraa barannee gammannee haanee salaannee. Akka feene tattaanu maaliif amantii fi wanni walitti naqne yeroo hunda. Sheekha si tokkichuma qabna. Kanaafuu nurraa adaba godhi.
nurra daga takka motumma america ti sihimanna jihadisti taha nunjein unti jihadisti miti amantille jolletti dirqiidan jolle arina in arin jolle she koti birata akas yettu nagar yan simale nagar obulei sonu disi sitti sitti nu disi we just leave us alone. Simple as that. Sheikh Anwar Yusuf. Thank you. Anwar Yusuf Kenya me. Sheikh Anwar Kenya. Takka isa amanti fi qabso oromo tan walid na kwarkitani. Akka itti nama kufalchistu garitani. Yero adi akka itti agifachu nama tultu. Hadisni inni him. Da'wan inni godu. Bontu jawi. Bayi ati asille. Bayi. Na'alatullahi alayk. So, akasitti Sheikh Anwar Yusuf Kenya akitti namammi aw hoggadu batu kanafu isajala yani baranna jechu danuti. Tanafu nuti jihadisti tahin njeini amanti fi wadni walitti nuti wadni njein takka sihimanna. Kongresi sihimanna takka Homeland Security sihimanna. Wa natiyettu kana walik abde qabne nudisi. Takadem Afghanistan de nuti nunchinkina sirra amanti god da'awate god garu nuwannin godin hanuman sittima roba robe wal bay asina ala tullahi alayk na ala ni rabbi sirratti habu kifakkereeda santum meka saudi asar eti sani da halkani usi tiyonni fetrata idagifat akasi hanuman jechu barbade nurra gorsa video khana share goda biran namicha sufyan mali jam enyo ali sufyan jam san biran nu gaha she kotin tenyo nurra gorsa nja galatoma wanna dagifat tanif elemo abdushakhur yo jiratte nurra gursa warri minisota jiran hindan den jani jechu namichinu ti aba se takka congress ti himanna takka homeland security ti man yare khan nurra baba hatoy neger ana qofa minti riyad saboralle ndiyo tan dub jolle baayetu dub patato namiche khan nurra da ba jennet nasir hamzalle itti bilbilet riyad sabuna tidi sani gorsina ja namichinu ra gorfa mudid da'wa isa ha godu khanafu khanuman isininja nagana ola shekotin tenya khabajan isiri qaba kalil hararbay asilma ilma abban abaribay bayasi nata afartablanna nasiyam ya sitti ilma sharmateda amanti islamati wanni yajitta na arrafsa ilma hada kana godina manja akamin nam ilma hada kana godina manja maltu hada tiyan sije sila gimbari khetin gingilcha sigoda sinjirtu malechu ra'e fi hola araba tisa olet telefona qabta ilma hada kana godi hada ti yan qaldi ninjir wan bra ana arabsi ana sinjira miti ana mali fi narabsi ne garagaletu silla ilma hada kana godi akamin namanja namni hada nama fula rating ingilcha sigoda silahi asirra sin argisiso siyale haadati ya narrafsitu adura dabatti wambra so kena adura un dabattu rakabi tifsiten redatun sente bos tifsiten wari hola araba khana yas walin tani asjala okay messenger ranna bilbila irotakka kasitti yadak and
dandeessan mee messenger irratti let me open it messenger aan isinii banaati okay my messenger is open takka bilbilaati messenger maal jettan asirratti isiniin gaafadhaahi marqaa shuuroo dhadhaa nyaadheeti michiin na dhoyse bakka sanala marqaa shuuroo dhadhaa qabdu nyaadhee michiin bakka sana na dhucheessitee jirti so anyways akkasi sheekkotii teenya hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa namicha kana nurraa dhorka tanumaan isiniin ja'a nama tuquuf fi miti nurraa dhorka das nurraa dhorka yaa arraba akka okay Yazid oh my gosh here we go accept okay wait a minute okay very deal khasiga in khas tu gara kunxi ni dawalta debiste in khas tu ga wani connection ni addanjite debisi bilbiliga takaba ufinde mana mata kana mala mafin chances ni khinna yeti akka ya derrekennetan echon koi raya mali ya let me block him bilbiltani tish zina ya war koi bay asiti fatte reeda tifatte re wala araba mala bakhiti askay sagota mti anyways nti warmatan fayya qabu warwanna male waras herri wanta imbeini herri wanta imbeini asrawni ekofin ana rawni bira khanin ufif sheikkot mateynyetti wa himachu fin ufi akanam chekhanu ra dor gani fi just nothing else ya amanti wambrati wanna wambrati anyways naga khisana ola kana khachu hindagatina yero hundahu sanitizer hindagatina bakadem tanitti mana khisattis alattis naga na ola cha warrawani yettu isinin gura takataka naskeisa you don't deserve to be here facebook here yo khisattu tifatte reda